Kan daawwachaa jirtan oduu OBN irraa tamsaasa kallattiin isin bira gahaa jirudha. Oduu keenyatti aanuun TPLF uummata Tigraay irratti hojii shororkeessummaa hojjechaa jiru hawaasni idil addunyaa balaaleffachuu qaba jedhe dhalataan naannoo Tigraay dargaggoo Gabrakiroos Hiluuf. Dargaggoo Gabrakiroos haala nageenyaa naannoo Tigraay fi dhiibbaa dargaggoota naannichaa irratti gahaa jiru ilaalchisee OBN waliin turtii taasiseera. Girmaa Hundeetu dubbise. Humni seeraan alaa TPLF naannichaaf yaaddoo nageenyaa ta'uusaa fi waliigaltee nageenyaa Pretooriyaa diiguun uummata naannichaa rakkoof saaxilee ta'uun OBN waliin turtii kan taasise dargaggoo Gabrakiroos dubbateera. ህገወጥ የህወሓት ቡድን ትግራይ ውስጥ ያለው ህገወጥ የህወሓት ቡድን ግን ገሬን ሴራን አላ TPLF uummata naannoo Tigraay fi yaaddoo nageenyaa sawlaanaadha. Humni kun waliigaltee nageenyaa Pretooriyaa diiguun uummata rakkoof saaxilaa jira. Fedhiin uummata Tigraay nageenya murni seeraan alaa kun garuu yakkoota hedduu raawwatee waan jiruuf yakka isaa dhoksuuf jecha akkasumas dheebuu aangoo qabu guuttachuuf jecha uummaticha waraanaaf saaxiluuf socho'aa jira. Sochiin murni kun raawwachaa jiru uummata Tigraay kan bakka hin buunee fi gocha balaaleffamuu qabudha. Gareen kun humnoota biyya biroo waliin qindaa'uun fedhiin alaa dirqamaan dargaggoota waraanaaf qopheessuu irratti akka argamuu fi gochi isaa gocha shororkeessummaa ta'us himeera. ከሻዕቢያ ጋር ጽምዶ አድርጓል. Shaabiyaaf humnoonni farra nageenyaa biroo waliin qindoomina uumuun gocha biyya diiguu raawwachuuf socho'aa jiru. Dargaggoota humnaan dirqisiisuun gara Sudaanitti erguun gocha shororkeessummaaf qopheessaa jiru. Gochi humna kanaan raawwatamaa jiru fedhii uummata Tigraay waliin argu kun gocha murna TPLFidha. Gocha garee kanaatiin uummanni naannichaa miiliyoonatti siqu buqqa'uun godaansaaf saaxilamaa akka jiru kan ibse dargaggoo Gabrakiroos gocha seerummaa humni kun raawwachaa jiru hawaasni idil addunyaa balaaleffachuun dhiibbaa irraan gahuu akka qabus waamicha dabarseera. ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ ደግሞ ይሄ ሽብር ነው እየፈጠረ ያለው gochi murna TPLF raawwachaa jiru ajandaa uummataa miti uummataafis jedhee miti shororkeessummaadha. Uummanni Tigraay miliyoona tokkotti siqan buqqaaniiru godaananiiru. Walumaa galatti humna Shaabiyaa waliin qindoomuun shira xaxaa kan jiru seeraan alaa fi shororkeessummaa waan ta'eef hawaasni idil addunyaa humna kana balaaleffachuu qaba. Dhalattoonni naannichaa biyya keessa jiranis ta'ee biyya alaa jiran humna kana balaaleffachuun dhiibbaa uummata Tigraay irraan gahaa jiru ittisuuf gahee irraa eegamu bahuu akka qabanis dargaggoo Gabrakiroos dhaameera.